السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل أنتنا إرجان سيف كابوتوكو نم توكوتو بكتوكو رادوفي ببيلان وركتين برادوفي حاليني بباميامو غافني تنين أكاد جيتنتا مكانك يدوني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكانكم مريم عثمان جدama. كاننا نلفي قدنا شوالتا أنا دانو. magaalaa Sayyooti bakki jireenya koo garuu asuma naannoo Hayilee Gaarmentiiti. Maaltu si dhukkube haalee dhibee keetii mee maaliin? Naannoo waggaa lamaa dura dhiitoon qaama koorratti mul'atee ture. Qaamni koo hundi kun dhiitee mana yaalaa deemee gara birrii 200 fixe. Kalee koo kanarra naamunaa fudhattee turte dooktorri alatti erganii yaalanii ilaalchisanii kaleen kee xaara'uu danda'u kan jedhu deebisanii fidanii qoricha baay'een fudhachaa ture koolistirooliis jedhanii baay'ina coomaa. Qoricha coomaa kana akka umurii guutuu dhaabuu hin dandeenyedha kan natti hime. Garuu ani qaama koo keessa jinniin jira jedhee yaaduu alhamdulillahi rabbil aalamiin garuu sin bira dhufee waan hin argamne ofirratti argeera. Amma akkam jirtare amma haadha guyyaa sadaffaa keetii maal fakkaata? Gaafan dhufu mataan koo kun narra hin jiru ture. Deemuu hin danda'u ture alhamdulillahi rabbil aalamiin garuu guyyaa 3 keessatti jijjiirama argadheera. Amma dhumaattis immoo numa bada jedhee yaadasi alhamdulillah jajjabina sinnaa kennitaniif immoo waan tokkodha kunuuntu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Isiin dhibeen isii kan nu bira dhufte haakimiin kolesterool jetteen. Kolesterool jechuun maaddatun shama'iyyaa yujadu fi dam. Jiidha takka jiidha coomaa takka kan dhiiga keessatti argamtuun jedhanii warri haakimaa akkas jedhanii jilba kana qabee gattaa'uu hin dandeettu. Luka ufii akka barbaade diriirfachuu hin dandeettu. Sammuna kana opereeshina taata jedhaniini isiin san itti dhiiftee gara keenya dhuftee quraana qaraanee fi sihriin irraa dubbate. Sihriin irraa dubbate sun ammoo sihrii jaalalaati. Qalbatii yookaan qubee harka isii irratti dalagameerra ergamee itti qara'amee irraa dubbatee jijjiirama guddaa argattee jirti. Kanaafuu warri sihriidhaan rakkattan dhibee biraallee kentaarotii haa ta'u namni yaalamuu barbaadan ruqyaa namni feetan Finfinnee fi naannoo Finfinnee keessattis kan argamtan biyya biraallee haa ta'u bilbilli keenya piroofaayilii gubbaarra jira. Kanaafuu nu daawwattanii nu argachuu dandeettan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.